أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله كن برنوتا كينيا كتاب حسن المسلم كتا شنفا رجرا. كنافو ذكري isa jalqabaarra jirra. Zikrii yeroo hirriibarraa ka'anu, ganama barraaqa barii namni eessarraa jalqaba? Rafiitiirraa ka'a jechuudha. Rafiitiirraa eega ka'ee booda gabbahee hojjetee, maal ta'ee, eessa dhaqee, makiinaa yaabee, irraa bu'ee, hojii hojjetee, mana hojjetee, salaatee, waa hunda eega hojjetee booda macarrashaan gala isaa maali? Dhaqee rafuudha jechuudha. Kanaaf rafiitii irraa ka'uu achirraa jalqabnee kaleessatti fufnee du'aa'ii sadi gaggabaabaa eega kadhannee booda, amma immoo kun immoo Qur'aana irraa, Qur'aana suuraa Aala Imraan fuula dhumaa isa lammaffaa sanarraa jechuu, sanarraa kan qara'amu. Inna fi khalqi samaawaati wal ardi waqtilaafi leyli irraa jalqabee hanga fuula sana gadi fixutti abbaan sammuutti fudhate kana jechuu danda'a, eega zikrii hadiisa irraa kaleessa qaraane sana jedhe. Hiikkaan isaa, inna fi khalqi samaawaati wal ardi, uumaa samii fi dachii keessa, waqtilaafi leyli wan nahaar, wal dhaba halkanii fi guyyaa keessa, la aayaatiin gorsatu jira. La aayaatin gorsatu jira oloofi. Li ulil albaab, warra aqlii qabuuf gorsatu jira. Rabbiin samii fi dachii akkanatti uumee, dachii kana bal'isee, samii kana gombisaa godhee, halkan dukkaneessee guyyaa baasee galchee, halkan balleessee guyyaa fidee wal dhabisa kana gorsa jira. Rabbii akkana godhaatu jira. Jireenya Rabbii irratti waan nama qajeelchu. Eenyuuf? Li'ulil albaab, warra aqlii qabuuf. Alladhiina yadhkuruuna Allah, ulul albaab warreen jedhamu sun eenyunni? Warri Rabbiin zakkaran, qiyaaman dhaabbatanii, waqu'uudan taa'anii, wa'alaa junuubiim cinaacha isaanii irratti illee ciisanii. Rabbiin ciiftee maa na zakkarte hin jedhu, deemaa fiigaa maa na zakkarte hin jedhu, teessee maa na zakkarte hin jedhu. Barbaachisaan zikriidhuma afaanuma isaa Rabbiin yaadatudha kan Rabbiin barbaachisu. Wayatafakkaruuna, ka gadi lallaalan, fi khalqi samaawaati wal ardi, uumaa samii fi dachii keessa gadi kan gadi lallaalan. Yaquuluuna, ni jedhan, Rabbanaa, yaa Rabbii keenya, maa khalaqta haadha, samii fi dachii kana ati waan uumne baaxilan, bilaashitti hin uumne. Akka namni irraa gorfamuuf, halkanii fi guyyaa kanarraa akka namni ilmi namaa irraa gorfamuuf yoo taate malee. Subhaanaka, yaa Rabbi qulqullummaan siif, faqinaa, nu tiksi, cadaaba annaar, cadaaba ibiddarraa yaa Rabbi nu tiksi jechuudha. Rabbanaa, yaa Rabbii keenya, innaka ati, man tudkhili naara, nama ibidda naqxe, faqad akhzayta, dhugatti isa xiqqeessitee jirta. Wamaa lizaalimiina, zaalimtootaaf waan taane, min ansaar, tumsaa wahii warri ibiddarraa isa dhorku wahii hin jiru jechuu. Rabbanaa, yaa Rabbii keenya, innanaa samicnaa, nuti dhageenye, munaadiyan, lallabaa wahii, yunaadii, ka lallabu, lil iimaan, gara iimaanaatti, ilal iimaan jechuu, gara Rabbitti amanuutti kan lallabu wahii dhageenye, rasuula jechu, an aaminuu, amanaa jechuudhaan, birabbikum, Rabbii keessanitti, fa'aamanna, duuba akkasitti yaaminsa sana dhageenye amanne. Rabbanaa faghfir lanaa, yaa Rabbi nu araarami, zunuubanaa, wanjala keenya nu araarami, wakaffir canna, nurraa harcaasi, sayyi'aatinaa, dilii keenya, wanjala keenya, watawaffanaa, yaa Rabbi nu ajjees, ma'al abraar, mu'mintootaa wajjin yaa Rabbi nu ajjeesi. Rabbanaa, yaa Rabbii keenya, wa'aatinaa, nuu kenni, maa wa'adtanaa, waan baay'ilama nuu seente, alaa rusulika, arraba ergoolee kee irratti, walaa tukhzinaa yawma alqiyaama, yaa Rabbi guyyaa qiyaamaa nun qaanyessin, innaka ati yaa Rabbi laa tukhlifu almiicaad, baay'ilama hin diigdu. Waan baay'ilama nuu seente sana yaa Rabbi nuu kenni. Nama natti amanee, rasuula kiyyatti amanee, salaata salaatee, zakaa kennee, Jannatan isaan naqa, azaabarraan isaan tiksa, wanjala isaanii irraa maara jettee kan baay'ilama nuu goote san, yaa Rabbi, arraba ergoolee kee irratti waan baay'ilama nuu goote sana baallama keenya nuu guutii jedhe. Warreen akkana jedhanii kadhatan mu'mintoota warreen aqlii qaban jechuun. Fastajaaba lahum rabbuhum, duuba Rabbiin isaanii isaaniif ni owwaate. Hamma eessaatti kadhatamaa? Hamma eessaatti kadhatama? Innaka laa tukhliful mii'aad hanga achii sanatti. Innaka laa tukhliful mii'aad hanga achii sanatti. Kuni guutaadha. Fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbiin isaanii isaaniif awwaate. Annii ani laa udiicu hin balleessu, amala caamilin hojii nama hojjete, minkum isinirraa, min zakarin aw unsa dhiiraa fi dubartii irraa ta'ullee, ba'dukum gariin keessan, min ba'din garumarraayi. Lakkii, ati dubartiidha, sirraa hin qeebaluu hojii kee, si galee, hojii kee hin balleessa. Lakkii, an dubartii irraa malee, yookaan dhiira, ati dhiira, sirraa hin balleessa hin jedhu Rabbiin. Gariin keessan gariidhumarraa tokkuma, wani wal caaltu hin jiru soduma kiyyaa yoo ta'e malee jedha Rabbiin. Alladhiina haajaru, warreen godaanan, dhiiras haa ta'u dubartiis haa ta'u, wa ukhrijuu min diyaarihim, ganda isaaniirraa warreen baafaman, wa uuzuu fi sabiilii, karaa kiyya keessatti warreen aazaa godhamanii cinqaman, wa qaataluu, kan lolanii, wa qutiluu, lolaman, la ukaffiranna anhum, isaanirraa nan harcaasa jedha, sayyi'aatihim, wanjala isaanii oloo fi kitaaba, wala udkhilannahum, wallahi isaanin naqa, jannaatin tajrii, jannata yaatuu taate, min taatihaa, jala isiidha, al-anhaar, laggeewwan afur, thawaaban min cindillah, galata Rabbirraa ta'e haala ta'een. Wallaahu, Rabbiin, cindahu, isa biratti taala, husnu thawaab, tolinni thawaab mindaa galataadha. Laa yagurrannaka, yaa Nabi Muhammad sin dagin, taqallubu alladhiina kafaruu, olii gadii gara gaggaluu warra kafranii, fil bilaad, biyya keessa olii gadii deemuun isaanii, bashannanni isaanii, daawwannaaf deemuun, waan hundaanuu qanani'uun isaanii kun sin daggin jedheen. Miidhaginni qabeenya isaanii, addunyaa isaanii kun sin daggin jedheen. Mataa'un, jireenya duniyaati wanni isaan olii gadii deeman jiran sun, mataa'un qaliil, isin meeshaa xiqqishoodha, qananiiti xiqqishoodha. Thumma ma'waahum, eeganaa booddeen galiin isaanii jahannam, jahannami. Wabi'isa, waa hammaat, almihaad, jahannam firaasha namaa ta'uun, afanata namaa ta'uun waa hammaat. Laakin alladhiina ittaqaw min ashaqii kana hunda katabe moo? Laakin alladhiina ittaqaw rabbahum, garuu warri Rabbii isaanii sodaatan, lahum jannaatun tajrii, isaaniif taadha jannatowwan yaatu, min taate jala siidha, alanhaaru, laggeen afur, khaalidiina fi achi keessatti zalaalam. Nuzulan min cindillah, diggisii Rabbi biraa ta'e haala ta'een, akkasuma qubsuma jechuun qubsuma Rabbi biraa ta'e, min cindillah, Rabbi irraa ta'e haala ta'een. Ayyee, wamaa cinda Allah, wanni Rabbi bira jirutu, khayrun, caalaa, lil abraar, mu'mintootaaf. Qur'aana fuula lama guutuu qara'e, laakiin bakki isin haffazuu qabdan innaka laa tukhliful mii'aad hamma jedhu qofa sana irraa haffazdan. Kunii gadi tirfiidha, kunii gadi tirfi, laakiin hinuma fidna. Hanga tirfiitan irrumaa dhiiftan. Inni Qur'aanuma gadi fixuudhaaf barreesse. Hanga eessaatti? Innaka laa tukhliful mii'aad hanga jedhu sana qofatti. Wa inna min ahlil kitaabi, ahli kitaaba irraa ni jira, laman yu'minu billaah, warra Rabbitti amanuu fi wamaa unzila ilaykum, waan gara keessanitti buufametti illee, wamaa unzila ilayhim, waan gara isaaniitti buufametti illee warra amanutu jira. Khaashiciina lillaah, Rabbiif gad of qaboo haala ta'aniin. Laa yashtaruuna bi aayaatillaah, aayata Rabbii hin jijjiirratan, samanan qaliil, maallaqa xiqqootti. Ulaa'ika, jarri akkasii sun, lahum ajruhum, isaaniif taadha mindaan isaanii, cinda rabbihim, Rabbii isaanii biratti. Inna Allaha, Rabbiin, sariicul hisaab, qorannaan isaa jarjaraadha. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amantan, isbiruu, obsaa, wasaabiruu, walabsisiisaa, waraabituu, karaa Rabbii keessatti gaardii ta'aa, gaachina diinii ta'aa, wattaqullaaha, Rabbi sodaadhaa, la'allakum tuflixuun, akka milkooftanuufi jechuu. Amma akka kanatti taanu hirriiba irraa wayita ka'an maal hojjetan? Uffata uffatanii miti? Borummoo sanatti deebina. Amma isin aayannii ayata fuula guutuu fixu. fide. Fuula 2 guutuu fide. Isin gad deebisi mee hanga irraa qabattan isin hangi zikrii sun gad oofi gaduma oofi. Gaduma oofi. Akka ol deebis ol deebis ol deebis ol deebis. Maal fuutee baatee bar biyyarraa baafte. Alladhiina yadhkuruuna Allah qiyaaman. Ayata 2. Rabbanaa innaa man tudkhilin naar 3. Rabbanaa innanaa 4. Rabbanaa wa aatinaa ol oofi. Aywa innaka laa tukhliful mi'aad. Ayata afran kana qofa hangi isin haffazdan keessa. Ayata 4 qofa keessaa haffazdan. Ka duraa jechuu. Fastajaaba lahumiidha hanga dhumaatti tafsiirumaa walitti dhaabee fide malee du'aa'ii sana keessa hin jiru. Innaka laa tukhliful mi'aad hanga jedhu qofa. Inna fi khalqi samaawaatiidha hanga dhumee innaka laa tukhliful mi'aad jedhutti hanguma achii qofa hangi isin haffaztan ayata 4 qofaa jechuudha. Isa kaaniin of hin cinqina. هذا وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tokkichuma kana waan akkana dheeratu malee kaan gaggabaaba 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 sarara lama fa'i. Kanaafuu waan jabaa isinitti hin fakkaatin.